Akam jurtu rotoni fka bajam toni channel ki ya undum tike sauna ga kisani anna ga ki ya wa ga na gala tu e ga ngunu gu yara kana mo barno ta jaya basri tis veda sin gar gar jadi ti ade isini fka badi fe tin jira e ga wanti gu yara kana isini fka badi ti fe wanta na mo ni hundi ke sani yu etti wali galu ti dande sani undum tike nya yu ga wanta wanta kara ras riti fe da muti kan kamnu akasmas mo ga sir riti fayda o qebe sa wante dirqa ma hundi ke nya u kan ti fe da muti kamnu isini fka badi ti fe chura e ga nsa alba amati wanti gu yara kana isini fka badi ti fe ija ke nya figa ofeegaadha cimaa kan nuuf gochuutii danda'u jechuudha egaan bilbila keessan naa fayyadamtanitti sa'aatii dheeraas ta'ee yeggutii bilbila keessan fayyadamtanitti gaa ofeeggannoo barbaachisaa gochuun gaariidha jechuudha ija keessanii fi egaan laayitiin ifa bilbilaarraatii dhufu gara ija keenyaatti baay'ee tokko miidhaanii qaba jechuudha keessumatti yeroo dheeraadhaa fi yookiin immoo saayitota dheeraadhaaf yennaa bilbila keessan fayyadamtaniif jechuudha egaan yeggoo bilbila keessan fayyadamtan sanatti gaa wantoota appilikeeshinoota garaa garaa fayyadamuudhaan egaa akka iji keessan hin miidhamne godhachuutii kan dandeessan illee wantoota baay'eetu jira egaan appilikeeshinoonni oorijinaala ta'an sirriitti kan isiniif hojjetanii akkasumas immoo sirriitti faayidaan isaanii cimaa kan ta'e kan ofii kiyyaatiitti fayyadamaatti jiru sirriitti kan isiniif hojjechuutii danda'an appilikeeshinoota lama isiniif qabadhee dhufeetiin jira egaan appilikeeshinoonni kun lamaan isaanii yoo kunootti addanatti garagartan kana lamaan jechuudha appilikeeshinoota kana lamaan isaaniyyuu linkii isaanii viidiyoo kana jedhee isiniif kaa'ee waan jiruu fi salphaatti barreeffama viidiyoo kanarra cuqaasuudhaan argachuu waan dandeessanii fi diskiriipshinii jala isiniif kaa'eetan jira kan barbaadan buufachuu ni dandeessu jechuudha daawwattootiyya egaan appilikeeshiniin inni jalqabaa kunootti midnight kan jedhamu jechuudha egaan midnight kun salphaadha itti fayyadamni isaa garuu faayidaa hedduuti kan of keessaa qabu jechuudha jalqaba gaafa appilikeeshinicha bantanis keessa seentanii bifa kanaatti jechuu akka inni isiniif banu egaan kunootti iddoo kanarraa kalaroota barbaadan irra kaachuudhaan egaa bilbila keessan ennaa fayyadamtanitti iji keessan akka miidhamnee fi itti fayyadamuuti kan isin dandeessu jechuudha fakkeenyaaf amma bilulaayitii kanarra yoon kaayeeti saniin booda kunootti addanarraa kana dabaluu firrisuudhaan bakki barbaadan irra ni keessu achii booda kunootti jechuudha gajjallaa kanarraa mallattoo pileeyii ni jirti jechuudha ishee kanarraa tokkootii fi naasin cuqaastanii bifa agartan kanaatiin jechuudha kan inni isiniif hojjetu jechuudha kun akkuma agartanii kan kana naannessuudhaan iji keessan akka miidhamne godhachuutii ni dandeessu baay'ee dukkaneessuudhaan jechuudha daawwattootiyya egaan naasin ishee kanarra cuqaastanii yerooma sanatti hojii ni eegala jechuudha bifa kanaatiin salphaatti gaa gara barbaadan yoo deemtanii gara appilikeeshinoota barbaadanii feesbuukii inistaagiraamii iddoo barbaadan yoo deemtanii iji keessan hin miidhamu faayidaa guddaa qaba jechuudha daawwattootiyya kanaafi dirqama appilikeeshiniin kun isin barbaachisa jechuudha daawwattootiyya egaan appilikeeshinoonni kun lamaan isaaniiyyuu nama bilbila fayyadamuu hundaafiyyuu kan fayyadanidha jechuudha daawwattootiyya sababni isaa immoo namni ija isaa hin barbaanne hin jiru kanaaf of eeggannoo barbaachisaa gochuun gaariidha jechuudha bilbila keessatti egaan iddoo kanarraa ammoo gaa appilikeeshinii isa kan biraadha jechuudha kan isiitti agarsiisu egaan appilikeeshiniiwwan kun lamaan isaanii salphaatti akka isin argataniif isiniif kaayyattan jira isiniin jedheera maqaan isaanii kan barbaadan yoo jiraatan kunootti inni jalqabaa kun midnight kan jedhamudha jechuudha inni kalamaffaarra jiru kun immoo twilight kan jedhamudha jechuudha egaan twilightiin kun appilikeeshinii inni lamaffaarratti isinitti agarsiisu kun immoo keessisaa yookiin immoo interfeesiinsaa kanadha jechuudha kan inni fakkaatu egaan jalqabaaf gaafa keessa seentan bifa kanaatiinidha jechuudha kan inni isiniif keessa galchu saniin booda ka iddoo kanarratti iddoo kanarratti jechuudha wantoota barbaadanii adjeestii godhachuutii ni dandeessu kunootti akkuma agartan egaa iddoo barbaadanii akka barbaadanii irra kaachuutii ni dandeessu kan jalqabaarra jiru siitingii 3,500 kan jedhu kanarra yennaa kaatan baay'ee tokko gaariidha kunootti egaa bifa kanaatiin aga 3,500 kan jedhu keetti kan iddoo kanarraa jechuudha kanarra ilaallachuudhaan irra kaachuutii ni dandeessu kunootti akkuma agartan iddoo kanarra egaa ija keessaniif kan ta'u akka barbaadanitti akka isiniif mijatutti sirreeffachuutii ni dandeessu jechuudha isinii hirrisuuf dabaluudhaan jechuudha kanneen kana. Akka kana adjeestii godhatanii fixaniin immoo wanti isin gochuutii qabdanii gajjallaa kanarraa mallattoo pileeyiin amma akkuma midnight wajjin kan wal fakkaatu jechuudha appilikeeshiniin kun iddoo kanarraa mallattoo pileeyiin ni jira jechuudha kanaaf ishee kanarra naasin cuqaastanii bifa kanaatiin akka kanatti isiniif hojjeta jechuudha egaan wanta hojjettan kamiin iyyuu iddoo kamiirraayyuu yoo deemtanii itti fayyadamuuf yaaddanii salphaatti ni argitu garuu ija keessan salphaamattiyyuu miidhamuu hin danda'u jechuudha kanaaf gara barbaadan deemtanii wanta barbaadan yoo fayyadamtanii hangam akka barbaadan yoo bilbila keessan irraa appilikeeshinii barbaadan fayyadamtanii iji keessan hin miidhamu iji keessanis isiin dhukkubu saa'itii dheeraadhaa fi bilbila irra teessanii egaa wantoota barbaadan kamiin iyyuu ilaaluuti kan isin dandeessu jechuudha daawwattootiyya kanaaf egaa appilikeeshinoonni kun lamaan isaanii itti fayyadamni isaanii baay'ee tokko salphaadha kanaaf egaa keessa seenuudhaan egaa akka barbaadanitti itti fayyadamuuti ni dandeessu keessoon appilikeeshinoota kana lamaan iyyuu kana fakkaata hangana waan cimu hin qabu jechuudha daawwattootiyya egaan akkuma silaa isinitti mee appilikeeshinoota kana lamaan iyyuu salphaatti diskiriipshinii jalaatti argattu waan ta'eef buufachuuti ni dandeessu jechuudha daawwattootiyya. Egaan hangammaatti waan hojiin ta'uun viidiyoo kana daawwattaniif immoo galatamummaan isiniin jedha yeroo taanuun garee biloola garutti immoo nagaannaaf turaa isinan jaalladhaa isinan kabaja chaawu.